kafune dawoto ta dege foto ta kenya kun media ke san kanke show turban turban in toros ach afantu nabare toro facebook youtube in kan sim bragesu saganta gingilchaati gingilchaa kenya harra marsa sagal tamaragenya jirra saganta guyarra qabate kan sinif diate jirnal tichi ke san kun qatalen habtamu lemut kanen saganta kenya farata tan youtube channel kenya subscribe like share programi ken kankesho oja dawachu fetan subscribe nu goda like nu le nu pena comment le nu barresa wan argu fetan le nu tima isani fina naga qabada and we would appreciate thank you akasumas malatto dawli sanatiyo butan saganta kenya turban turbanin darbu salpat isim braga udanda haga tumura saganta kenya tinu walin turan afirra kenya jero hundati total da gefa tota kenya gingilchaa kenya sagal tamni guya harra qabne sinif dianne guya lam sadi fitin rabu bulteti asmaran nov culture sinin jenna ega rakkodu mata kiniki nal toko toko virusi wanu tier gajuru virusi tiko wanu tier ganif computer kenya roti ko da midamte amma fayine gara saganta kenya tide bine jirra satellite rabu ne oriol tikawan injiru kan kenya computer mata yoro di of midame guya lama sadiki dutti garu de biera me utu saganta ke nya guya harati derbit mu men ke nya wanto ko jira introt chakakkelen belta madar inchilal tinish ye chaw tabar genbet lelos demo negoch tamrenbet baqela manamin konjo starter mi honchilal andandoch inde main course ibelutal beqallalu lemigib mwal imichil neger no inya bemigib rasachin alchalne minilalen gin demo zeytun betam berkata shinkurt na qabe ده چمامرن من مگاو مگاب سراتاچن بطیناچن بچا سايون واگاون كف ارگوتال ايهن 1 كيلو گستو سو 3 4 سو رات لي بدا چيلال لطيناوم ترو نو وها بچا بيقوال بيبزا چوي چمرال ديوش گا تقلاقلوم دو متام ميامر نو ابوكادو گا منام سچمر دو متام ترو مگري هونال كزي انصار لاگر استم ملمد يالبت نگر نو لوچ گبيام اكسپورت لار نو بتام تقامو ana bitani kilo tokko da soranga fedufus mormatti kezu airporti kezati da datti baistani ashabot natani simmo nyachun indanda ama ashabon su de sadufa da dan su de sadufa doktore e sadufa ashabon zaitin su ne sadufa amma waye isa bala kana mitim doktore bi amma waye isa balatun ta ne da dicetti ba istani ashabot na tani gafanun jettani da dan sun e sadu sawo barana annan busu dide zaitin sun e sadu ashabon sun e sadu ai doktor abi yero bi yike nya hala hama ke sagalde waye lulati dipachajirtu isan waye balanu barsi sajur balatti ashabot na tani zaiti tiba istani da dati ba istani nya ta mudan da le starter mi onal no jere qote bulan ke nya wai starter mi le tibe oji to mage sa nya da doctor abi ki ba mo ka da to bi ya bul sha jira ai doctore ai doctore oji ke sa nya da bolam doctore ka anu tipi dani total da gefa tota kenya gingilchaa kenya marsa sagal tamaffa guya harra isini furadde diate kana yero amma lola wagga to kola kofsifachu demo biya kenya ke setina no amara tigray ke setige gefa majuru kanarran wajechu barbade oson gama sadatin derbedura wagga akka harra gafa lollikun jelqabu daf jeru kesa way lola kara gadi be akka namato kotti akka ilma oromo to kotti akka media oromo to kotti wanatti daga mudubadde enture lolli yero amma nanno tigray ke satige gefa move demu kun lolle ilman oromo ilallatu miti oromon accitti dattani lubbu ke sangar male hinqisasina jede anis dubbande hayyoni baaje dubbataniru
sagantako ke isatti dubbadden ture lolli kun kawarra ristate male lolli kun lola ilman oromo ilallatu miti oromo natte kasuman lubbu ke qena ma ke isatti himballesin lubbun kabaja qabdi jeden hasen ture hayyota baaye dubbat hayyota baaye turra tintale hayyota baaye tu gorsake nature lolli nanno tigraif amara giddutti geggefa majiru kun lola ilman oromo ilallatu miti lola ollankenya lamma walitti buwan yodan denya walitti ararsu yodan damne motenya ilalu male tokorra gorre tokon daw num barbaachisu tibellefin qerof qarren oromo kanje mote barakumala maf kuda saddeti biyesanitti gashinerra sababi harra wogga sadi bodammo qesani kensadanne lubbu ilman oromo garmale darbu hinqabu jennerra hasatur hayyota baaye taase aktivistota kenya baaye turrat inqale hayyota baaye tu waye kanarra dubbate ega harate nye gafo ilalu mo ijolen oromo tokko tokko raya itisabiya kesa jiran boji amani ya rosanga di boani boan hala hama kesa jiratan gafo agarru mo lepetu nuchabe kana uto hindu batin brother bu hindandenyu sababi insa mal bifaka feyenu yudakani halolam male ijolen sun ijolen oromo di waayen saanii na ilaallata yeroo isaan garmalee gidirfaman yeroo isaan ajjeefaman yeroo isaan booji'amanii haala hamaa keessa jiran immoo baay'ee nutti dhagaama because bakka citee dhiiga waan ta'eef kanaafin har'as dubbachuudhaaf gadi bee kaleessa dubbannee turre kaleessa haasofnee bur kaleessa nun dhageenye salphinni har'a isinirra ga'aa jiru kun ijoolleen oromoo raayyaa ittisa biyyaatti makamte dhattee waa'ee warra risteetiif loltanii har'a lubbuu keessan laattanii fuunduraan TDF dudduubaan immoo faannoodhaa fi humni addaa amaaraa ijoollee keenya irratti waan hamaa geggeessaa jiran harra salphinni ijoollee oromoo irra ga'aa jiru osoo kaleessa dhageessaniitu taatanii osoo kaleessa hayyuu keessan dhageessanii osoo kaleessa qabsaa'ota keessan dhageessanii osoo kaleessa waan miidiyaadhaan dubbatamu dhageessanii harra salphinni kun isin irra hin ga'u ammas immoo warri kana booddee dhattanii raayyaa ittisa biyyaatti makamtanii lubbuu keessan garmalee baasuudhaaf deemtan qe'ee keessan otoo hin ta'in qe'ee ormaa keessatti ajjeefamuudhaaf dhattan waan kanarraa dhaabbadhaa isiniin jedha. Harra carraa qabuun taa'ee haasa Itoophiyaatti wanti dhufaa jiru humna addaa Sudaan yookaan Somaalee yookaan Jibuutii yookaan immoo Igibtiitutti dhufee lolaa jira otoo hin taane warra kaleessa waliin turanii ilmaan Oromoo ajjeesaa turan warra kaleessa waliin turanii qe'ee Oromoo gubaa turan warra kaleessa waliin taa'anii hayyoota Oromoo ajjeesaa turantu harra Waaqayyoo walitti isaan buuse kanaaf ilmi Oromoo tokko garuu isaan gidduu galee lubbuu isaanii dhabamsiisuu hin qabu sirratti wal lolaa jiru. Qe'ee kee irratti wal lolaa jiru anatu isa kana busha ana bushaa irratti isaan wal nyaachaa jiru sababii ijoolleen oromoo naannoo sana keessa dhattee ajjeefamtuuf hin jiru kanaaf haala hamaa akkasii keessa gaafa isin taatan immoo garaa keenyatu nu dide ilaala booji'amtooti kun yoo xiqqaate raayyaa ittisa biyyaa keessaa yoo xiqqaate harki 50 ol ijoollee oromooti yoo xiqqaate ijoollee oromooti. Dhattanii harra qe'ee namaa keessatti akka kanaan kaayyoo otoo hin qabaatiin dhattee lolatti galtee leenjii ga'aa otoo hin qabaatiin dhattee lolatti galtee haala kanaan boojiittee gaafati salphattu si agarru immoo garaan na dhukkuba garaa kootu na madaa ispaaltii gubbaa miila qullaa gaafati deemtu gaafati dhaamtee walii keetiin wal baattu gaafa shamarran isaanii kinoositti qoostee si fuuldura dhaabbattee surraasi wajjin kaatu. Isaan maaliif filatu tokkummaa qabu qe'ee isaaniitti dhatte qe'ee isaaniirraa si ittisu tokkummaan isaanii sun gootummaa isaaniif kennee jira ati garuu minaan muka mukarraa taate kaayyoon hin jiru dhattee akka barbaade boocitamta leenjii ga'aa hin qabdu waan kaayyoon qabneef qe'ee ormaa keessatti dhatte akkas taate. Qe'ee ormaa keessatti dhattee salphatte ijoolleen oromoo haala kanatti har'a booji'amanii gaafan argu caalaa wanti garaa nama deessu hin jiru. Maaltaa hamma dhattee raayyaa ittisa biyyaatti galtee salphattee dudduubaan faadhooraa fi liyyuu haayiliin amaaraa si ajjeesa fuunduraan immoo TDF si ajjeesa qe'ee namaa keessatti salphattu dhattee maaliif biyya keetiif wareegamtu dhattee maaliif uummata keetiif wareegamu ilaala booji'amtoota amma kana ilaala yoo xiqqaate warri kun harki 50 ol ijoollee oromooti ilma oromoo ilaala. Mucaa waggaa 15 arsii nagallee keessa osoo waan tokko hin beekin kanatti galee kaleessa isinitti maa turre
Raya itisabi yati makamtani ataniti grai ra enyu lolun isinim barbachisu gafak eke sayratufan gaf oromiyati setufan ofra loli warra kalesa sin sidabam sisu barbadu lamani atte enyu ragorun dandes enyun enyu ranuf garimiti lamman sani nuf dina lamman sani sinachu barbadu lamman sani qera subukisu barbadu lamman sani sibushuf sirat walnya chajiru ati datte tokore gorte tokof duta malif lubuke marwadu ini lalina video le adda artistoti adda wala adda tengo amani babaredani waya buraburre fatani kofi afatani salamta ke nasr basr pani ngom tani datani lubuke zat inqasasina insal patina qena makesatani qeke sayrat wan isinitil ufu ofra itisu enyu fundro dabatani lolu dab qopa warri kongaru warra isin abamsisu warbadu warri kongaru warra tplf bin ergafitani bode qeke tidufu warbadu ati enyu ragorte datte enyu flolta enyu datte lolta kana gaf isin agaru garan dukuba ijo len oromo akasawa akasittini loltun sadi loltun afur walduka ofe gafa demu arguc ala garan namada onjuru isa lollikun isin lalatu Bati to kolenji famtani, bati la malenji famtani, warrajirenye sani gutu, lola kesati fitan atanik e sairatu lolu fitna kina, tarsimo la fasani nibeku, akati lola nibeku, atik e kerati male, e orma kesati lolu ndandesu, funduran kambiradu duban kambirabu ke grasi granan si egata, ijo len oromo natani lubu kesani mbasina jir e, hayoni oromo baye sinitase, hindi den, tagawudi den, osolo liku ninjal kabin hayyun oromo johar mahammad malje de wagasa di arra lolati de murab demna lollikun num barbaati su tplf dargi lolte asgese lolake sa asgani lolasana de bisne kasun num barbaati su wede lolasana daka kasa njenne dakati kana goda njenne lolakana yokastan salpinato isin raga isa num barbaati su jere hinagenye mu michi ministera isan nagawum warra daqa qala ajjesa yidero warra jeru daga male warra kan nagawum michi ministera jawar mahammed itimer hayyun oromo qaron oromo kajede programi ken qanqesho oja dawachu fetan subscribe nu goda like nu lenu pena comment lenu barresa wan argu fetan lenu tima isani fina naga qabada and we would appreciate thank you sawu lebn tonna nafaqo gen toratku babaki daraja argenawal ህዋቶች እኮ ትግራይን አልፈው ኢትዮጵያን ያዙት በጦርነት እኮ ነው ወኖ ጎባኩዛት እንደገና ደግሞ እኛ ተመለሰን ትግራይ በጦርነት እንያዝ ወዱ ምንድነው ሰው ይያሰበ ያለው እዚህ ሀገር ይሄ ተገቢ አይደለም አይጠቅም ኦሶ ጋፈሰነ ሙምጪ ሚኒስቴራ ናማካን አገ ኦሶ ጋፈ ሙምጪ ሚኒስቴራ ቀሮካን አገ ኦሶ ጋፈሰነ ሙምጪ ሚኒስቴራ ዋን ሀዩን ኦሮሞ ቃሉ ኦሮሞ ቃሉን ሲያሳ ኦሮሞ ቲሙጃዋር ማመዲን አገ ሰልፒኒ ሀረ ኢትዮጵያ አረጋው ረንጎ harra hin salpanne akasabat akabiyatin salpanne murma wol mururage ejerebe yike abar sagade ke sagenye har hinagaw mumichi ministera kan waralekiti gidelo manchaso murmarakuti akagod ejeru malesa warrakasin agaw harra salpinne kun kan doktor abiyi mudate oso hayyoto oromo daggefate oto qaroto oromo daggefate oso aktivistoto oromo daggefate oso artistoto oromo daggefate oso qabsaoto oromo daggefate salpinni harra isarragogun rangeñ harra salpina gade ke sejir salpina gade ke sejirra akabiyat salpina gade ke sejirra akhawasat baramor mawalcilan gubbage ejir bijike rangeri waya wotadara ufate murmana mamuru rageñ ejir salpinni kana calu jira enyuf datte jollen oromo diga sedangalas enyuf win dake diga ko dangalas jeda da baddaw filala dergaggon oromo harra worri lola kana lola jiru enyuda biya america atlanta ra dake bam biyetti lola jiru enyuda worra kale samal sinje chatureda worra kale sawaye ke mal dubbe chatureda age faddakno enzi ke kana abiy ahmed jemro ከነሱ ድሜዎች ጀምሮ እስከ ሽማግሌዎቹም ወይ ደሞ ባሁን ሰዓት ከሚወለደው ኦሮሞ ነገም ይወለደው ኦሮሞ ሳይቀር ኦሬዲ
ነገ የሚወለደው ኦሮሞ አባቱ በዚህ ተጠመቀ ስለሆነ እሱን ነው የሚያስተምረው። ስለዚህ ከዛ ጀምረን ነው ማሰብ ያለብን። ይህ አማራን እና ኢትዮጵያን ለማጥፋት የመጣን ኃይል ማቆም የምትችለው አንድና አንድ አቋም ሲኖር ብቻ ነው። ኦሮሚያ የሚል ካርታ ሲሰረዝ ብቻ ነው። ይሄንን አስረግጠ መናገር አለብን። ከዚህ በፊት የነገርኳችሁ ማሰብ አለባችሁ። ኢትዮጵያ ሰላም የምትሆነው አማራ በሰላም መኖር የሚችለው ይሄ ኦሮሚያ ተብሎ የተመሰረተው ካርታ አፈራርሰን ስንወጣ ብቻ ነው። ኢላላ ነምድኩን ካንጅራቱ ቢየ ዩኤስኤ መጋላ አትላንታት مغالا اتلانتا راكاسه لولي كل لولكي نجريتي كان قيسا كيسي تلولوب لكي كنو تكترا سارا للا لولكنا لولو ربية تغالي جرا لولي كل لولكي نجري لولي كون قيكي نجري تكيسا تغيقف ماجرا لولي كون امتا كورا تغيقف ماجرا جري امتا ساتيب لولو لكا جرا ارغا لولا سنفت امو ايسا تروف اتي مو ايسا غرغارو رات ايسا بيا كي ديگوف ديم جراتا كي دوامتي ايسا غرفو لدرات الالتشوف ديمو يو سجلاب الاسو راب ديم ijolle oromo worragalatan duwamiti worragara fuulle duratti dalachuuf deemaniyu dabamsiisuu dhaafne makhaayyo qabu worra akkasiiti fitu dhiiga kee dhangalaasuuf deemta worra akkasiiti fitu qeesaaniti lolu dhatta worra akkasiiti fitu enyummaa kee dhabamsiisuu dhaaf deemta maalib salpat maal lubbuu kee barbaaddu lubbuun kee kabajaan qabu lubbuu kee maalib dhatte qee ormaa keessatti balleessita lubbuu kee dhatte maalif worra ristee dhaaf lolu kanaaf dhatte aarsaa goota enyun singo yomsin maqa etiopiyatin singo yomsin etiopiya si cala jallatumit etiopiya san dubbatan etiopiya enyun man sani ke satti calaqistura etiopiya nuti barbanu garu etiopiya sabab sablemin ke satti kabaja argatura etiopiya san arraban dubbatan kun etiopiya isa sigargarumit etiopiya isa siballesura etiopiya isa enyun ma ke ballesura etiopiya isa qeke diguda etiopiya isa afan ke ballesura etiopiya isa ada ke ballesura worra kana abdatti arsa tata adubatu memmas ba biher whatever bemilut yikkelal ketebale shawan leqam wotat allebacho wellegal leqam wotat allebacho keza bwala no ba biher menikallal ihe leyandandachu አቋም ሆነ አለበት አማራ ነኝ የምትል ኦኬ የብሔር ፖለቲካ ተፈለገ አው ሸዋ ከጥንት ጀምሮ አያቶቻችን የደሙላት ያስተዳደሯት የኖሩባት አንድም ቀን በሌላ ብሔር ተመርታ ማጣቅ ሸዋን ለቀውጣ ማለት አለባችሁ ሆሩም የሚቀጥለው ደግሞ ወለጋ የኦሮሞ አይደለም ወራ አከሲው ጅን ላይኒቶ ኩጉባዳ በተለልታ ጉርባን ኩሎል ኩሎለከ ነጀዴት ከነኒ አትላንታ ራብየት ገለ ነመቀየከ ደብምሲሱ ዳፍዴሙ ነማ አፋንከ ደብምሲሱ ዳፍዴሙ ነወብየከ ስርካፍረቹ ዳፍዴሙ ሎሊሳን ሐረ ትግራይ ከሰትገ ጌሳጅራንኩኒ ትግራይ ደብምሲሰኒ ቦርስት ትዱፉ ዳፍዴሙ ገሩ ትግራይ ሰልጳት ዋንበዱ ሚቲ ማለ ወርካን ገለባ ዳይረን ትግራይን አርካናጋን ወሬ ወረቲን ካን ገለባዳ ሲኝረን አቲ ወረከና ወጅን ሰልፊ ተኮ ጉባዳ በትሎልታ አቲ ወረከና አጠጤ ሉቡኬ ቃሊ ከነላታ አቲ ወረከና አጠጤ አርሳታታ አቲ ወረከና አጠጤ ኢርባታ ወራብሳታታ አቲ ወረከና አጠጤ ኢርባታ ሰሬታታ ማፍ ኦፍ ሰልፊ ተደርገገ ሰኦሮሞ ማፍ ኦፍ ሰልፊ ተሸመረን ኦሮሞ ማሊፍ ኦፍ ሰልፊ ተቀረ ኦሮሞ ወረ ከናፍ ጠልቡ ከላጣ ወረ ከናፍ ጠኤኙማ ከላጣ ወረ ከናፍ አርሳታታ ወረ ሲደበም ሲሱዳፍ ደም ወረ ቀየከይ ስርካፍ ረጩዳፍ ደም ወረ አፋንከይ ስርካፍ ረጩዳፍ ደም ለልኩን ለለከይሰን ሚቲ ለልኩን ለለ ኦሮሞ ሚቲ ኦሮሞ እንላለተወን ቲፒኤልኤፍ ኦሮሞ ዲና ኢባፍ ኢበቲ ኦሮሞ ዳፍ ዲና ቲፒኤልኤፍ ዱዋሚቲ ኦፒዲዮንስ ዲና ኢሳኒን በከቡ የገሩ ካንከላንዱረ ኢፈመጋፈተ ሙምቸ ሚኒስቴራት ዮ ወረሰ ሙምቸ ሚኒስቴራት ኢፈመጎነ ወረካኒ ኢፈመጎቹ ማልት ዱደዋ ኢፈመጀረም ከለስ ዋንከለሰ ጎዳቱረብ ዋንከለሰ በነዱከና ከሰት ሂዳቱረብ ዋንከለሰ ሚለ ኢራሙረብ ዋንከለሰ ነመላምሸስነ ኢፈመኑን ጀረ ሙምቸ ሚኒስቴራ ሁንደሳኒ በከቡ
antipelefif di famagochu tipelefit araramu tipelefif barsu tipelefin tikesura min kayen darajru garu dugajur to letimudaf kana ummato oromo murtefata ifamagodaf ifamangodu ummato oromo murtefata garu kalesa mumichi ministera manamari kesata aniti kan tipelefinis ihadigin bakkabuani ifama ummato oromos ummato etiopia gafatan garu harallulikun oromo inilalatu lolli kullala oromo miti lolli kullala oromo nake kasumattin arsa kafalu miti harasal pinil man oromo raga ajru medage fadda kanna yago nu worre matalakada nanu amara dufani isani lulumi ugarabbi nabochi saturana na kana minna amara yichu wallahi wallahi in milisha amara nabochi satur na yichu si khabaje silatu khabaje tokuche silatu amma yolle romo bedde kharadi yujurtu kottodan nimna kamitti kottodan nilma na magati se kottodan kotton katakate kame sa chitji duwa derba khanu isan kan dufani amara jeni motum mangalchi kottodan nilma na kamitti nimni kottodan katakata kottodan kottodan katakate duwa chha masara rafulat masara rafulate sigargara jeni muchi chati kato ko fama seja muchi chati kato masara sigargara fidi jeni indegana masara rafulani dullana re salpina kanatu ijolle oromo ragajir salpina kanatu ijolle oromo raya itisabiyat galani nanno sana kesa dakani lolla kesa gaba bakatani de manelle qawwe arka furachu dab de mormasani qotto dan ramurani ajjeswed salpina kanatu simudachajir ijolle oromo salpina kanatu simudachajir qerof qarre oromo raya itisabiyat makamte de qena marata jefamtu gafate dutu anan marumman qotu nabo wan raya tisabiya ke sejiratte miti wan humna adda ke humna adda oromia ke sejiratte miti iga to ko walin qamna afan to ko walin dubban sigoyom seyda qani gafat gar malelu bun ke badu nadukku banan marumman ko to nabo arsa gar malen kafalin lubun ke kabaja qabdi gar malen kafalin nyata abjette datte warana kanatti makamte lubbu ke mballesin lola kabajan qamne ke sagalte lubbu ke arsan kaffalin wan arsa tikaffalte kabajasi kenisi su dakiti arsa tikaffali matalaka kaisa matalaka galun akana du'a qabri galen natila natilala malifji kabajan qabtu tokko kabajan qabtu namnisin kabaji matalaka matalaka to wolin kabaji war kabaji wolin kam makalake atigalun akana madukana manak abri tigaluda kabajan qabdu walif kabajan qabdu namni kabajasifin qabu wan kabajan qamne bdatte lubbu ke garmalen basini wan kabajan qamne bdatte arsan taini wan kabajasi kenisisu wan Seenaa ke sikakasu daki arsata uyos barbachi se arsata yi malif etani arsa garmale kafaltu jollen oromo klipi andadda ojita mesir badadda dalagame babredani isinti duban kana inilalina isin tuna ke lubbu ke sankennu dabdema artistin sirbato kobasu suni lubbu sa kennu finnaku artistin abate isin farsu suni utu qawen to ko duke bakate mana satti gala atigaru datte lubbu ken kennin wan kabaja silachi simned datte lubbu ke to kittin kapalin datte ke orma ke satti hinduin ke orma ke satti datte irbata warabe santain ke orma ke satti datte irbata allatin tain lollikun sinilallatu lollikun kan kemiti lollikun war ollalam mantu wollalajira lollikun lolake miti lolakana ke satti datte arsagar male hin kapalin sinjira ke rof qare oromo programi ken kankesho uja dawachu fetan subscribe nu goda like nu le nu kena comment le nu barresa wan argu fetan le nu tima isani fina naga qabada and we would appreciate thank you dancing kabu yodute biyagdu yodute biyagdu male biye namati dindu derga gonne kaya akay bidda kay sangalen dama anemma ibidda seenen ibidda kay saral akana bokollo milche senitti kay sagara gaggale bokollo milchat asal amber bade akasitan kay sagara gaggale arti an derga gonne kaya biye fiti yodi adu biye namati du takasa
Seenaa sakaasa gaaf tokko yoo biyya namaati duute seenaa san kaasu. Biyya keeti yoo duute seenaa sakaasa. Biyya kiyyaa qabsaa hundee seenaa na kaasa gaaf tokko. Biyya namaati duun seenaa illee san kaasu. Inna sin awwaalan illee gubbarra sakaani. Gadillee namni si fageessu jiru hundo akkanuma lafarra sakaani yoo feetachumatti tortortaa'u. Hundo bashoo kan nama nyaata. Hundo guyyaa ja'an reeffa kaayisa ciiseen arge. Reeffa kaayisa guyyaa ja'a hundo bashoo nyaata. Qarab qarab ka gooti. Sareen akkanatti irraa nyaachi sareen. Yoo ta'e dargaggeessi biyya fiitiif haa du'u. Dargaggoon akka biyyaa biyya fiitiif haa du'u. Garuu biyya namaatiif akka hin duune dhaama. Yoo duutan biyya keessaniif du'a. Biyya namaatiif hin du'ina. Guyyaa ja'a guutuun reeffa keessa ciisee ilaaleedha. Guyyaa ja'anu kana foon ilma namaa foon ilma Oromo sareedha bashoon gaafa seen nyaattu argeedha. Nami awwaalu illee hin jiru. Dhattee irbaata bashootaa ta'a. Dhattee irbaata sareedaa ta'a. Dhattee irbaata allaattii ta'a. Waan sin ilaallanne irratti. Yoo du'uun si barbaachise yoo duuluun si barbaachise qe'ee keetiif biyya keetiif duuli. Biyya ormaa keessa dhattee irbaata waraabessaa hin ta'in. Biyya ormaa keessa dhattee irbaata saree hin ta'in. Lubbuun keessan garmalee gaafa baatu nu dhukkuba keessa keenyaan nu gubata. Dhiiga tokko nuti. Namoota muraasa aangoorra kaa'uudhaaf jettee aarsaa hin ta'in. Namoota muraasa aangoorratti tiksuudhaaf jettee lubbuu kee dabarsitee hin kennin. Yoo du'uun si barbaachise biyya keetiif du'i. Waan seena qabeessaaf. Waan seenaan ittis yaadatuuf. Dhattee qe'ee ormaa keessatti irbaata waraabessaa hin ta'in. Har'a salphina guddaa keessa kan jiru ijoollee Oromooti. Har'a baay'eetti kan salphachaa jiru. Akkuma baay'ina keenya akkuma biyyi sun Oromoon keessa baay'atu raayyaa ittisa biyyaa keessas baay'inaan kan jiru ijoollee Oromooti. Har'a ijoollee Oromootu salphachaa jira. Har'a ijoollee Oromootu goomee namoota muraasa aangoorratti tiksuudhaaf jedhamee maqaa Itoophiyaatiin daldalamanii maqaa Itoophiyaatiin paampii itti godhanii dhaqanii lubbuu isaanii kaffalaa jiru. Oromiyaadhaan miti. Itoophiyaadhaan miti har'a kan lubbuun amma kana kan isin kaffalaa jirtaniif. Ilaala mucaa waggaa 15. Innaalee bizumti namaa saraa saraa manaamu. Isoon namaa akkas dabaree mattoota abbaatiif dhaqqaama nagarnu. Isoon akkasaan dhoofee dhagafoota yoonni nagar dhagasatami. Nasuun maqeeta ajjaadhu biyya mootummaa inurummaa dhaqama kana kanneen. Ijoolleen waggaa 15 haala kanaan. Jireenya haadha kootiin geeddara jireenya abbaa kootiin geeddara haadhaaf abbaan kee harka qalleeyyiidha waan tokko gochuu hin danda'an jedheen kana keessa galeedha tuun beekin. Har'a garuu immimmaan buusanii bo'u maatii isaanii irraa addaan ba'anii qe'ee isaanii irraa fagaatanii booji'amanii salphinni Oromoo kana caalaa maali? Namoota muraasa aangoorratti tiksuuf jecha namoota muraasa aangoorratti eeguudhaaf jecha. Akka waan Itoophiyaa diinni addaa biyya addaa irraa itti dhufe fakkeessanii ijoollee gara diinaatti oofanii har'a artistoonni Oromoo warri wayyaa buraabureeffatanii raayyaa ittisa biyyaatiif sirba sirbitan ijoollee akkasii gaafa gartan maaltu itti dhagahamu? Obboleessa keessan yoo ta'u ijoollee keessan yoo ta'an ijoollee waggaa 15 haala kanaan ijoollee goomsanii waraanatti naxxanii har'a isin teessanii bashannantu har'a isin teessanii itti gammaddu. Har'a kiliippii fuuldura dhaabbattanii ba'u babbareechitanii ijoollee lolatti ooftan akka kana. Shame on you guys. Kana gaarii. Qe'ee keenya salphisaa jirtu. Jireenya yerootiif jecha. Waan liciif jecha. Qorqorroof jecha. Qe'ee keenya salphistan. Ijoollee waan tokko hin beekne. Sirba keessan dhaga'anii hedduun isaanii kan waraanatti makaman. Innaalee bizumti namaa saraa saraa manaamu. Isoon namaa akkas dabaree mattoota abbaatiif dhaqqaama nagarnu. Mucaa keessan yoo ta'u kun ijoollee haadha hiyyeessaa. Jireenya maatii ishee geeddaruudhaaf jecha osoo hin beekin raayyaa ittisa biyyaatti makamtee akka kana ta'aa jirti. Sheemoon yoo maali gaa maal sii godha? Ijoollee akkasii kana lolatti ooftee ofii keetti biddeen gaarii nyaachuun maal si gargaara? Ofii keetti jireenya gaarii jiraachuun maal si gargaara? Ati dhattee aarsaa kaffaltee, ati dhattee duute, maatii keetti ergite, obboleessa kee ergite, ijoollee kee ergite, ijoollee hiyyeessaa garuu akka kanaaf ciisaa jirtu.
ስሜ አስራለቃ ወንዱ ጌታቸው ባላለው የመጣውበት ምስራቅ አረርጌ ደደር የምትባል አካባቢ ነው። ስሜ መሰረታዊ ተደርፍ ነው ታወራ ባላለው የመጣውት ከሰላሌ ፍቼ ከደራጉንዶ መስቀለው አሁን የምገኝበት ቦታ መቀሌ ይባላል። እና የተማረኩበት ቦታ ደግሞ አግቤ ነው ሰኔ 13 ነው። ስሜ ማርታ ጉድና ወዳጆ ይባላል። ማረጌ አስራለቃ ቤተሰቦች የምገኙበት ምስራቅ ወለጋ ነቀምት አካባቢ ማለት ነው። የታስኩበት ቦታ ጭላም ይባል ቦታ ማለት ነው። እኔ ራማት ተሾመ ባላለሁ። እኔ ያለ ቦታ መቀሌ ነው። እኔ 11ኛ ክፍለ ጦር እኔ ዞን ኢሉ አባቦር ወረዳ ነው ነው ሰለቀ ባለ ደሞ ኩፒ ነው። ጆሌ ከነፈካት ወሪ ለለቶፍተኔ ኦፊኬሰኒ ቢደንጋሪኛተ ወሪ ኦፊኬሰኒ ጅሬኛ ጋር ጅራተ አከዋን ቢይ አዳ ኢትዮጵያ ወይደሩ አብደፍቴ አከዋን ቢይ ኦላ አዳ ሶማሊያ ነው ኦኬስ ሞ ሱዳን ግብጽን ኢትዮጵያ ለሉ ድፍቴ ፈከይስተኒ ስብተዲ ጆሌ ለለት ካካስተኒ ሐላከና ፍጪሲስተኒ ገመዳክ ነው ንከሩ መሩ ማንቱ ንልቁባ ሐላከናን ጆሌን ኦሮሞ ህዱም ብራ አጄፈሚ ወርኩን ጨራ አርገተኒ ለቦጂ የመኒ ሐርከቲ ቲዲኤፍ ይገለኒ ሐራ ሐዱበተ መለ ህዱ ከከራተ በጅር ማልከይ ሳርገተንጋ ማልከይ ሳርገተን ስድብተኒ ከካስተኒ ጆሌከን ለለቲ ኦፍተኒ ማልከይ ሳርገተን ማን ቦአንከይ ሰንከና ጆሌ ሐደ የሳፍጭ ሲሱዳ ከና ኩኒዝን ገመቺሳ ኩናን ሪበጋሪ ረፍቱ ከናን ገመደኒ ረፍቱ ጆሌ አከከና ጀጀበሲተኒ ገረሎላቲ ገስተኒ ኦፊኬሰኒ ጅሬኛ ጋሪ ጅራተኒ ኦፊኬሰኒ ዋርዲያን ደምተኒ ኦፊኬሰኒ በሸነንተኒ ጅራተኒ ጅሬኛ ስኒፍ ታቁን ከና አረፍ ቀሮን ኦሮሞ ደርገጎን ኦሮሞ ሸመረን ኦሮሞ ሐረስ ዴቢ ሴንሲቲቭ ልቡንከ ከበጃ ቀብዲ ልቡከ ከበጃ ቀብዱ ካና አጥቀየ ኦርማ ከሰቲን ባሲን ዮዱ ኡንሲ በርባቺ ሰቀየቲቭ ቢየቀቲቭ ዱይ ቢየቀቲቭ አርሳተይ ወረለፈ ወድራ ዴፈቹ አፊ አንጎል ርከት ሳሙ ዳፎ ለጄሱ ከሰደተ አርሳንታን ከፈለ ሐረስ ከኑመን ሲኒፍ ዳማ ቪዲዮን ሐረስኒ ፍደ ቪዲዮ ዱም ኢጆሌ ከሰኔ ወጅን ቴስ ንጋፈሰ ገንታ ከኛ ዳውተን ዋን ወሊን ኢላሉ ደንደሰን ዋን ሰሙ ኢጆሌ ሃማንታነ እስኒ ፍደ ማለ ቪዲዮ ባጄሱ ከነሳ ባጄጅራ ቪዲዮን ኩን ዱጉመ ኢትዮጵያ ከይሰት ጎደመ ኩን ዱጉመ ናኖ አማራ ከይሰት ጎደመ እተኒ ዋን ኢጃን ኢላልተኒ አመኑን እስንት ኡልፋቱ ባጄጅራ ዋንከለሰ ሶሪያ ከሰ ተርጋቱር ዋንከለሰ ሊቢያ ከሰ ተርጋቱር ዋንከለሰ ኢራክ ከሰ ተርጋቱር አልበዳ ሙርመና ማቀለም ፋቱጅረ ከነራፊኔ ወዱበነ ጆሌ ጣፍ ሶራደን ሰሙ ጆሌ ኦሮሞ ወራማቲን ጆሌ ወጅንቴሰኒ ኢላልቱፍ ጀደን ቪዲዮ ዱመሰልፓ ሰልፓ ከነፊዴ መሌ ወንቲ ሐረ ጆሌ ኦሮሞ ረጋ አጅሩ ሬፊ ጆሌን ኦሮሞ ወራቤስ ራኛተ ሬፊ ጆሌን ኦሮሞ ሰሬኛ ቻጅርቱ ከናላቲን ራኛተ ባዬ አርጋጅር ከነፊዴ ጆሌ ልቡን ጅረነ ሞሰሙ በለሱዋንን በርባነፈን ቪዲዮ ሰልፓ ሰልፓ ከሴሲኒ ፍዴ ገሩ ጆሌን ኦሮሞ ልቡ ከሰንገር መለ ጠኒ ቀሳስና የሮስን ሐላከና ሚደምተኒ ጆሌን ኦሮሞ ቦሱ መዳከ ሰንጋፍ አገሩ መዳከ የነቱንትካ ደሞ ቶታል ለገፈቱ ተከኛ ግንግልቻ ከኛ መርሳ ሰገልታ መፋ ጉጃ ሐራ ፍረደ እዝኒብ ዱፈ አስመረት ጎልበንጅራ ሰገንታ ብራን ሀገ ወልዴ ብኑት ነጋኑፍ ጅራዳ ስንንጀቻ ዋይ ግዱ ከነሞ ዶክመንተሪ ፋናንገለክ ሰረቲምቦ ሰታን ሰገንታ አዳሽ ልቅ ቀበደን ዱፋ ዩቲዩብ ቻናል ከኛ ፕሮግራሚ ከን ቀንቀሾ ኡጀዳዋቹ ፈታን ሰብስክራይብ ንጎዳ ላይክ ንለኑ ከና ኮሜንት ለኑ ባድረሳ ዋነርጉ ፈታን ለኑትማ ኢሳኒፍና ነጋ ቀባዳ And we would appreciate. Thank you. Haga sakan tata nuti wala garut nagawa kayof na jirada kun jirnal ticha kesan. Atale, habtamu, lamut.